nuuf yaada isin qabdan maali? Waa hin nageenya. Akka jedhamutti namni naachuraali uumamaan waliin jiraata malee namni qubaa hin jiraatu. Uumamaan jechuudha. Namni yeroo waliin jiraatu kana beezikaalii waliin jiraachuudhaaf kan barbaadu jechuudha inni jalqabaa. Hariiroon rileeshiniin gidduu namaa jiru kun maal ta'uu qaba nageenya irratti bu'uuramuu qaba ni jalqaba jechuudha osoo waa biraa irratti hundaa'in jalqaba nagee irratti hundaa'uu qaba nagee irratti yoo hundaa'e namni tokko waan barbaadu tokko fedhii barbaadu tokko mirga barbaadu tokko argachuu hin danda'a osoo nageenya irratti hin bu'uura'in wanti nageenya irratti hin bu'uuraamne tokko waa biraa waa lammaffaa waa sadaffaa argasiisa jechuu hin danda'amu nageenya jechuun bu'uura waa hundaa ta'uu isaa erga silaa himamaa ture isarraa hedduu deddeebi'uun barbaachisu haa ta'u malamma yeroo ammaa nuti dhugaatti kan beekamuu qabu ummata oromoo bakka bu'ee gaaraa amma godaatti caasaa jabaa qabaatee ummata oromoodhaa kan falmaa jiru. Dhaabbanni dimokiraasummaa uummata oromoo fi gaggeessonni oromiyaa irra jiran kun haala jabaadhaan deemaa socho'aa jiru. Amma jaraan ala nuti biyya alaas ta'ee biyya keessas ta'ee nuti yeroo ammaa kan jara caalee ferii uummata keenyaa kabachiisuudhaaf qabsaa'aa jiru hin jiru ammatti yeroo ammaatti jechuudha. Dhaabbatichi kun matuma isaatti dhaabbata of danda'e hin turre. Hundinuu dhaabbata kana keessatti caasaa adda addaa qaba. Kun caasaa abaluuti kun caasaa ekeleeti hin beekne kun hundi badee dhaabbanni kun mataa isaa danda'e tokko ta'ee tokko ta'uu irra darbee immoo uummata kanaan tokko ta'ee uummanni kun dhaabni kun walii tokko ta'eetiyyuu fedhii qabuuf deemsa qabu gartokkoon hirree tokko walii ta'ee deemutti jira waan kana bakka buusuudhaaf socho'uun kun yookaan impaawarii gochuu otoo dandeenyu osoo uummata kana jabeessuu dandeenyu harka isaa eegnee akka inni nu bakka bu'ee. Fedhii uummata keenyaatiif mirga uummata keenyaa yaada uummanni keenya amma yaadaa jiru kana dhaqeetta daraadarees haa ta'u gara maalis haa ta'u harka isaa gallakkisnee akka inni socho'uudhaaf maal ta'uu qaba dargaggoon jiru kun jara kanaan buluu qaba nageenya naannoo isaa eeguu qaba yoo akkasiin taane jara kana harka iinee ajandaa 1000 jara kanaaf seetii goonee ajandaa baafnee asii uummata buqqaan guyyaa guyyaatti hin miileen birrii baasaa jiraachisa. Asii immoo uummata Booranaa roobni dhabamee rakkataa jiru achi ganamaa galgala jiraachisaa. Uummata irra darbee loon uummata kanaa irra kana jiraachisaa. Daangaa eegaa misooma biyyaa hojjetaa. At the same time nummoo ajandaa biraa immoo jaraaf seetii godhaa yoo ta'e dubbina akka hin deemtu. Wakkaifa yabluughul bunyaanu tamaamahu wa anta tabniihi wa ghayruka yahdimu jiru warra ba'a. Akkamitti manni tokko ijaaramee dhumuu danda'a? Inni tokko osoo ijaaru inni kan garaa yoo diige akkamitti ijaaramee manni dhuma? Mana tokko ijaaranii fixuudhaafi. Asiinis ijaaraa yoo inni kaan qorqoorroo ijaaru inni kaan asii maagara walii kennaa yoo hin taane gara tokko yoo tokko ijaaru gara tokko yoo tokko diigu hin ta'u. Namni mana tokko ijaaru caffee. Citaa waliin saamuu jettee Oromoon kanaaf waa tokko ijaaruutti jirra waan ijaarru kana jara kana impaawarii ta'uu qabna allees otherwise maal ta'aa jira jara kana ajandaa keenye isa jarri fagoo ilaalanu akka jara of jala ilaalan godhaa irra jechuudha isa jara gara fuulduraatti deemaa jiran akka jara dubbatti deebi'an godhaa irra ammas nuti uummanni keenya dargaggoon qeerrunni socho'ee wareegama aarsaa guddaa kaffalee. Dhiiga ofii dhangalaasee horii ofii irraa ba'ee uummanni hedduun itti dhangalaa'e uummanni hedduun itti hidhamee itti dhiibbaa hedduu itti ga'eetu amma kana argannee jirra nu yoo amma kana argannee jirru mataa jirutti iyyuu amaamaa hidhuu jira afaan oromootiin yoo ammaa kanu mataa jirutti amaamaa hidhu qabsoo waggaa 100 ol qabsaa'ameen iyyuu jarri kun dhufanii ta'an jaruma kana jabeessinee jaraa waliin deemuudha malee jara kanas afaan dhoowwine. Jara kana harka jaraa iinee akka jarri asii achii falmataa achii qabsaa'a asiis immoo nageenya akka nageenya tasgabbeessinee nageenya jaraa mirkaneessinee jara bira dhaabbannee hoon gargaarre ammas maal ta'aa jira ofii keenyaas duraan kafalaa ture dubbatti deefne. Tokkummaan amma dhufe kummataansaa yaaddoo keessa galuu danda'a. Deebi'u danda'u qofa osoo hin taane waggaa 50 ammoo dubbatti deemne jechuudha. Kan ammoo kan hojjetaa jiru alagaatu kan hojjetaa jira diinatu kan hojjetaa jira nageenyi biyya keenyaa yoon eegamne. Sabaaf sablammoonni biyya keenya keessa jiran sochii uummata oromoo kanaa garaantii jaraa ta'uu qaba ijoollee jaraati qabeenya jaraati uummata jaraati yoo uummanni oromoo kun bilisummaa haqaa agarte abbaa biyyummaa argate nuti uummata oromoo kana keessatti ittu guddannaa ittu arganna ittu jiraanna jedhanii yaaduu qabu malee sochii nu amma socho'aa jiran sochii uummanni oromoo godhaa jiru kana shakkiidhaan ilaaluun qabanu jarri. Mana keessaa namoonni baay'een waa'ee nageenyaa irratti kaasaniiru keessattuu dargaggoonni keenyaas maal gochaa akka turan. Ilaaluun hin danda'ama jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf
sadarkaa biyyi keenya naannoon keenyaa sadarkaa kana akka geessu gochuu keessatti dargaggoonni wareegamas kaffalaniiru arras qabsaa'aa jiru jechaadha. Kanaaf injifannoo kanaanis kan dhugee qabsoo dargaggoonni taasisanii jechaadha. Akka seenaatiif if duuba deebinee yoo laalle sochuma siyaas diinagdee biyya kamuu addunyaa irratti dargaggoonni geen isaan hin taphatin hin jiru jechaadha. Kanaaf akka naannoo keenyaattis gaafa laallu haga haaromsatti mootummaan dirqamee akka biyyaattis akka galu haaromsaan taa'emmoo gaafiilee bu'uuraa uummanni kaasu deebisuudhaaf akka qabatu gochuu keessatti dargaggoonni gahee isaanii gumaachaa jiru jechaadha. Darbees nageenya naannoo keenyaa karaa amansiisaa ta'een akka mirkanaa'u gochuufis gahee isaanii gumaachaa jiru jechaadha. Kanaaf kanarraa kaanee gaafa laallu amma sadarkaa naannoo keenyaatti fudhannee akka biyyaattis gaafa ilaallu dargaggoonni sirnuma kamuu keessatti gaafiilee uummataa qabatanii qabsaa'uun isaanii waan hin oolle jechaadha. Gaafiileen uummataa kun akka deebi'uuf immoo mootummaa isa dhageeffatu akka jiraatu hin barbaachise jechaadha. Kanarraa kaanee naannoo keenyattis haa fudhannu mootummaan akka biyyaa jirus akka naannoottis gaafa fudhannu gaafiilee uummanni bu'uura irraa kaasu yoo hin deebifne akka mootummaa ta'ee akka ittiin fufne kan akka hubatu taasifameera jechaadha. Kanaaf immoo tokkoo lama jedhee hoggansi haaromsaa gaafiilee uummataa deebisuudhaaf qabatee jira jechaadha. Kanaaf sirna hojmaata duubattaafoo kanaan duratti deemaa turre keessaa baanee hojmaata ariifataadhaan gaafiilee uummataa deebisuu qabna ejjennoo jedhu yeroo qabatame uummanni naannootis mootummaanis waliigalee deemaa jiru kana keessatti immoo waa sadi godhuun barbaachisaadha jechaadha. Tokkoffaa tasgabbiin jiraachuu qaba. Arra dargaggoonni kaleessatti wareegaman kan ittiin qabsaa'aa turan sun gaafiileen uummataa bu'uura irraa akka deebi'u yoo barbaachise mootummaan tasgabbaa'ee gaafii san deebisuu danda'u turre jiraata. Asiin gaafii kanneenii fi nan deebisa jedhee gaafa yaadaa jiru garuummoo asii tasgabbii yoo dhoobine ammaas deebiin sun deebi'uu hin danda'u jechaadha. Kan lammataa fayyadamummaa gaafii uummataa keessattu kan dargaggootaa deebi'uu qaba. Arraas gaafii qaba jechaadha. Arraas hojiin jalqabame gaariin haa jiraatu malee rakkoon hojii dhabdummaa jira. Hin hiikanne jechaadha. Rakkoon hojii dhabdummaa dargaggootaa hiikachuu kan danda'u immoo ammaas mootummaan kallattii jalqabeen murteelee ciccimaa dargaggoota fayyadamaa taasisu hojjechuu yoo danda'edha. Kana gochuuf ammaas yeroon kan namuu fi danda'u turre jiraata jechaadha. Kanaaf yoo yeroon qabaanne gaafii kanneenif malee humni kun hojjatee dhugumaa faayidaa uummataa mirkaneessu yookiin immoo hin hojjanne ka'i jechuudhaafis carraa kanaaf hin jirru waan ta'eef ani fayyadamummaa diinagdee mirkaneessuufis tasgabbii uumne nageenyi naannoo keenyaa yoo mirkanaa'een ala gaafilee uummataa hin kaafne malee arraas akkuma asitti walitti bu'iinsa ajandaa qaamni fadhe nuubocuun kanuma jala deemaa oolla malee mootummaan amma jirus gaafilee uummanni bu'uura irraa kaasee kan seeraan deebi'uu qabu seeraan akka deebi'u kan ofii hoggansa isaa sirreessee deebisuu danda'u akka hoggansa isaa sirreessee deebisu gochuun kan danda'amu gaafiilee kanneenif kana tokko lama jedhee akka deebisuuf yeroo argachuu turre jiraata jechaadha. Kanaaf immoo dargaggoonni keenya akka amma naannoo keenya keessattis akka biyyaattis uumamaa jiru gaafa laallu ajanduma guyya guyyatti uumamu jala deemuudhaan ajandaadhaaf deebii kennaa jirama malee amma hojiilee bu'uuraa mootummaan dargaggoonni uummanni kaaseef deebiin kan namaan jiru jechaadha. Kanaaf ajandaa keessaa bahuu qabna jechaadha. Ajandaa xixiqqaa keessaa bahuu qabna. Qabsoon naannoo keenya keessatti jalqabame qabsoo biyya sochoosee jira jechaadha. Qabsoon hoggansi haaromsaa taasisaa jiru qabsoo akka biyya keenyaatti uummanni biyya kanaa walqixxummaan itti jiraatu rakkoolee wal shakkii kanaan dura uumame kana karaa sirreessuu danda'uun. Qabsoo dhaaba keessattis of keessattis kan itti qabsaa'an uumee jira jechaadha. Kanaaf akka kaleessaatti wal deemnee biyya jijjiiramte addunyaa jijjiiramte faana tarkaanfachuu hin dandeenyudha. Kanaaf haala qabsoo guyya guyya geeddaramu kana faana dargaggoonni keenyas geeddaramuu danda'u turre jiraata. Maali ajandaan amma yeroodhaaf nu barbaachisu?
هارومسي كا جيفا ميرا هوغانسي كا فيلي امتا بورا ديب سوداف توكو لما جدي كابتيرا إسا كان ديب سوداف أكادن دوف يرو كان نوفيكم فكين ياف أمك أبسونا كا بيات كا جيفا ماجر موتمانو فيني لالجر ايوف لالجر أجندا أمتي لالجر يرو كان غوتاجرو كان كيسات نانو لي أكبيات أبنو كيسا مو نانو تسجبير أواجرو كرابرات إن غافل لالو نانو كيني كان جيجا تسجبير أبون كيني يكون مو هوغنس أما سدر كابيات نمني بروفايل بيكشري غورة تاجر نمني نانو براتس جيجا دبلتي أركان كان غود أنيف إجنو في كايو متوما أكبيات استر كان فتو وانك أبني في جيجا كان غوتشور أفي مو أكبيات الجيرة مبورة في دودن دودا دقي ولد دقي فتشون إما بورة تيجي تار توفتا كابسو غنسي خلتي كاو دقي فتشو يوبان نه غبا غافا جارا مجلا كان ديجا ميوته ملكي رجعون إندن دام ويجي تار نعيني وانت الناس كوميتي أكما بيكامو وان نعافا كاتون جرو نجاي investment بشاتيمتي تلاني good defachu of Nagaha Ilma Bersis of Nagaha Bahanigal of Nagaha Nagaini can hundabat Yo Nagaini jirati to jere Deldali singer Yo Deldali kunijiratumo Fed in umatamo wajin in demu kabajachuda Debin fed e umatakun yo debi e to jere Biatin Nagahata tijachuda Biatin to Nagahata umama غافي إساني درغو غونيس تأي نموني أدادا كنناني جران غافي إساني إرغا كنناني غافي إساني ديبسا أرغا تاجر وغنطون نوائي كان راتو جججا جران كان آفجوچو أمام بودا رات غافي إساني إدو راتي آباتو كاباتو كاباججو أمام بودا راتي هم غافي إساني ديب أوفيت درغا غونيس تاتي نموني أدادا تيس وائي كان راتي تنقافي دوك أبوني جرو ججو غافانا بيتين تين أكون بيتان أرمي أجيتشو نجا أجيتشو لما تمام ما نسيتو كان أجيتشو أك بيتيتت أبين يجروس إنفستمنتين جروس بيه كان كيس بيه كوني نجا هك أباتشو كاب بيه كوني مو نجا هك أباتشوف أرمي أك أفهمتي كان ده جروك أب أرمي فيدراليس أك بيتيتت بيه قوتون أرمي ده جروك أب غافا أمني أرومية جيك أما أفراد آبتو جد بيتين نغاهاتاتي كناف جيكو بيتون نغاهاتا أوف أرومية نغاهاتا أوقابتي أرومية نغاهاتا أوف أكا بيتيتت إتوبيا نغاهاتا أوقابتي كناف جيكو أما أكا إتريما توجرو غاريدا أكا أرومية تيت أرومية توقفا أمتا في الداجرتي توقفا نكوني غافر فيتو جد توقمان غافر فيتو جد سباب سبلا موتو جنين درو أكما بيكتان أمان دي أرومو سباب سباب لموتا وجنين كوالي تنفون إن انجور كان تنهرومين انجور تافي سرغنيار أجي چود أدام بانين دن دينيو سباب سباب لموتا وجنين سباب سباب لمو نامت أمتو ما علاما وجنينو سنيوم تي أمان دي أرومو والي تنمت كامين انجور كاناف جي چو أرومو جي چون أدار أدار يو أرغتاني تو جتن موكا قدار adu jalaayti ge bokatan qorra jalaayti bokatan akkasit oromon akkasi oromo jechun walitti qaba ummataati he oromo jechun jaalala kanaaf jechu oromiya kana keessatti investment naga umamu jechun dirqam akabiyatitti dirqamni kun akkami naga hayotaani tininjenne wanni hundu akagaritti nu deema amma fakkeenyaf yero nageenyi jirrisanit qabeenyi bade barbadaay ilmi du'e namni du'e kun maal inni akka biyyoota biraatitti badiin dhufa jechuudha kanaaf jechuu amma dargaggoonis ani kan jedhu maal inni kan baratus baratee kan daldalus daldalee hundu kara hojjaa isaatitti yoo deebi'eetu jedhe biyyattiin hin guddatti jechuudha oromiyaan hin tasgabboofti jechuudha gaafa oromiyaan tasgabboofte jette biyyis hin guddatti ijoolleen isin baratti gaafa ijoolleen tuni baratteetu jette biyyi tuni biyya barmootaan ijaaramte
biyya doofummaadhaan ijaaramtee miti. Wallaalaan ijaa kan ijaarame, manni dhoqqeedhaan ijaarame, supheedhaan ijaarame, uguruun ga'u yoo suu diigama. Namni barmoota hin qabnes sanuma. Kanaaf jechuun barmoonni dirqama waan ta'eef ilmaan teenyas ammaan booda irratti barmoota waan godhan godhani ammaan booda irratti barmoota isaaniitti deebi'aniitiin waan godhan kana bu'aa isaa laaluu qaban. Bu'aa isaa itti dadhaban itti wareegaman kanaaf jechuun ammaan achitti bu'aa isaa laalanii investimentiin biyya kanaa guddatee barataan biyya kanaa guddatee daldalaan biyya kanaa guddatee jarris kan daldaltus kan daldalaa dhufte kan barattes barnoota isiif ta'ee ittiin karaanitti dhufteetiin bu'aa biyya kanaa argachuuf immoo amma gamna ta'ee deemuu qabu. Kaleessi har'aa miti kaleessi kitaaba arra waan har'aa keessatti dubbifannu. Kaleessi daawwitii keessatti arra keessatti ilaallannu kaleessa akkam turre jennee waan beeynuuf jecha. Kanaaf lolli guddaan arra saasarra caalu inni har'aa nageenya ta'ee argamu keessatti hubanna. Yeroo har'aa kana keessa lola saasarra walitti dhukaasuu caalu nageenya ta'uu agarre yeroo har'aa kana keessa haallitti jiramu kana keessatti jechuudha. Kana yeroo jennu abbaan of rukute ofi nambisu jedhan. Namni yeroo namaan lolee jedhe yookaan immoo fedhiin isaa itti dhagahamee rakkoon isaa isa mudate nutu maal jennee arbaa jennee arbi quruphee ittiin hirkatu jenne malee quruphee baatee hin deemu hin jenne. Kan kun akka gaariitti jala sararamee nuuf hubatamuu qaba. Arbi quruphee ittiin hirkatu malee quruphee baatee immoo hin deema. Akka gaariitti humnatti qaba waan ta'eef. Namni arbi quruphee baatee deemu lakkii arbi quruphee hirkachuu qabaa yoo jedhe immoo rakkoo adda addaa uumuutu mala. Wal dhaga'uu keessatti namni of maatii ofiitiin wal dhaggeeffachuu ammas qeerroo of timatamaa foollee timatamaa kaleessarri waajii illee tarii yeroo uma namni abbaan qaamni nun beeyne dudduuba nuti utaalla gara fuulduraatti. Akka kun kanan taane akkam taanuun dursa namni yoo akkam taanu jedhe akka ta'u qaba waan ta'eef. Shoora guddaa maayii irratti kan hin dhaammadhu barsiisota. Akka mootummaa naannoo Oromiyaattis wanni irratti hojjetamuu qabu barsiisota nan galateeffadhas barsiisota amma dura dabarfatan warra duraanii waggaa 50 as jiran hunda isaanii mana barnootaa irraayi argamuu jalqabne waan ta'eef. Hin jirru hajiraannu jechuunii fi jirratti hafufna jechuun tokko miti. Kaleessi hin jirru hajiraannu akka jirru keessa turre. Arra garuu jirraa lakkii mattumaa itti hafufnu sa'aatii jennu kana keessa qaamni jirraa keenya hin barbaanne yoo diqqa jiraate ofirraa dhimmaquun barbaachisaadha. Keessumattuu dhaamsi galatoomu wajjiniin dhaamsi barsiisota Oromiyaa bira jirti waan ta'eef barsiisota Oromiyaatti wannan dhaammadhu guddisee namni haadhaaf abbaarra barsiisaadhaan wal arga yeroo har'aa kana keessa. Shoorri guddaan jararkaa jirti akka diqqaa harki ormaa harka barsiisota keenya gurmuu isaanii hin qabneen dhaammadha. Namoota bakka garaagaraatti sababa hin beekamneen sababa garaagaraan lubbuun isaanii darbee waaqayyo lubbuu isaanii nuuf amaaruun jedha. Waa'ee nageenyaa abboonni harmoonni baay'een kaasaniiru. Nageenya gaafa jennu qabeenyaa mucaa namaa jechuudha. Nageenyi waaqayyo mucaa namaaf kan kennedha. Iyyeessaaf sooressatuu addaan hin baasin hundumaaf nagaa koo isiniif kenneera. Bakka jirtan hundumaatti nagaa koo isiniif kenneera jedhee gooftaan keenya Iyyeesuus Kiristoos mucaa nama hundumaaf nageenya kan kenne jechuudha. Nageenya kana inni sooressa bichaatu argatu ta'ee birrii baay'een bitata jechuudha. Iyyeessa argachuu hin danda'u. Kanaaf waaqayyo kennaa isaa sababa ta'eef iyyeessaafis sooressaafis isa guddaafis isa xiqqaafis walqixxummaan kenna jechuudha. Nagaan qabeenya mucaa namaati. Kan eeggachuu qabus mucaa namaati jechuudha. Nageenya gaafa nagaan eegamu nageenya eegamu gaafa jennu walga'ii yaa'ani nageenya eeguu hin dandeenyu. Namoonni 500 ta'anii walitti qabamaniif nageenya eegamu hin danda'u. Nageenyi tokko tokkoon nama qabeenya isaati sababa ta'eef of harkaatu hin baasin ituu hin badin qabeenya isaa eeggachuu qaba. Akkuma namni uffannaa isaa eeggatu mana isaa eeggatu qabeenya isaa eeggachuu qaba. Gaafa qabeenya isaa eeggatu isa harka jira sababa ta'eef harkaan baane sababa ta'eef hundumtuu nagaa argatachuudha. Kanaaf nageenya eeggachuu kan qabu amaanaa adaraa gooftaan keenya mucaa nama hundumaaf kenna sababa ta'eef qabeenya mucaa namaati namni eeggachuu qabaadha kan isaa sababa ta'eef. Achirraa gaafa kaasnu ammas kan hin dubbannu macaafa qulqulluu dubbanna sababa ta'eef ergamni keenya kan macaafa qulqulluu sababa ta'eef gooftaan keenya Iyyeesuus Kiristoos edda nageenya mucaa nama hundumaaf kenne booda barattoota isaa gaafa lallaba wangeelaa bobbaasu maayide bakka deemtan hundumaatti mana seentan hundumaatti nagaan isiniif haa ta'u jedha. Nagaa kennaa fi nagaa lallabaa
نجينا للبا كنجرو تكن نفتشود براتو تجافا سناف أكننا ومليكون أمرات كنجرو عندما كنيا فكنا ميرتشود كناف بلنا عن سبب كأطرب وانتو تكن لما راكانتو وانتو ببنو كم نايتشود غوفتان كنيا مُجانا ماف نجينا الدكن رته نجينا يكون كبينا مُجانا ما يدته مُجانا ما يجتشوكب براتون وانجيلا كل لبنيف سقليوا كأيوا كبر سنيف نجا بكريم تنوندومات نجا لبسا جرا من يدك أنتي أبون نمنتا بيك نجرا نجا لبسوكم كودا ساني غروبا تاجر وام بوتنا منتا ما يرو جن حالا ديمون نجينا كان لبسو كيسات غورساني دي بسو كيسات أمر رابر بادا موجتاني رو يرو سني لالتن مال آم تو ساني في الليه باية غاريد أبون نمنتا كنندم تو خوصا يوان تبقى نتن فقط غمو تغافن لال غيساني بونا افه غيساني باچون باساني باچون يوافه كنندم تو واكجرو اكدا وان ترغان تنفكات ماليف رافني جرو رافني جرو نمر راكازنا ابا منتا اچي كجرو ترلب كناف ابانا منتا ومن اوروميا كون مكن غافدو من درغغون نمكن غافدو من اكا وان تن اغيني رافون ساني فولا واقيت تغافتم كناف اما كاساني غيساني بوت رجراتاچو انمر راكازني كناف اوندوم تكين نجا كان فين والجينا كنتان نجا كان فين والتكامل كنتان تكوت كونكين نجا لبسوكم نجينا كين إيجتشوكم رغدة كبيني أرمي أتونتين كبيني يجمعو كابو نجين بيو أرمي أبلسوم نجا نجروثانا نيا تشوندين كجرا تشوندين كناف جولدين كين كنا براني نجيل كبا كبيني كين نجيل كبا بيو أرمي أمين للاستو بيو أرمي أمين نجيل كبا نجار يو نجا نجروث بيو أرمي أكان كين يتشو يو نجا نجروث أريم بيجلا جبيم باتيجلا نم بيجلا موتمن بيجلا كناف كبجمو لما مغرسا بيتشا يروندو مات اساون اوروميا ميسومسومين نغينيا بوسومين كناف اوندوم تيكيني اكا كبجمو اوبولما مغرسا ثاني بابا ني لفجروت نغينيا كين ايغچون رجرات وان كليسا دوبنو في وني اردو بنو غراغرا جچو حالي كريسا توريفي حالي ارجروس غراغرا جچو يو كليسا أجندان جمان وائمو ميسوما يوما كيسابهو جا أميك هاسا أموته عر أمو واني دورسا كننو وائي نغينيا في جاللان تو كما أم أرغما جروخان أكمت التفوفسيفني بوا إسادن أمن كجو أوتو دورسا كننما جاچو كنرت نمو جهيك أبا أبوتي نمانتي جهة كباني درجة جيس جهة إسحاق أبا دوبرتوني جهة سانيك أباني أسيفمني غرغرة كم موتوم ماتي كم ميت موتوم ماتيس جهة متى إسحاق أبا أسيفما كان في هواسا كان سوتشو سني جرّا أرّا أرجمي كان إتفوفسيس ودندو راف نمو بحاتاجراهي جهة إسحاق بحاتاجراهي أناف غافيد كاناف نمني وان كليسا تاريخاف ديسي وان الرجو جاتشا وقاك انا خيست جاتشا اكا فاني معرفات تمرتك آلات اموسانيت جاتشا توكو كانين هندقا نيرو هدو جاتشا برزدانتين كينيو بلمان دوبتن اوف دوبال آلا اوف درو ديمون اندان دا امو كذلك جاتشا جايباتي نمني اوف درا ديمو داف اوف درا لالو قبا مالين ايست دوبدجه اوسون دوبن اكوما اوسون تر كان فن بكتر كان فچودا اجچو ديمن سن لالنيت مالين ايست دوبد وانجو يولا لغاريدا امله چاسان امجرو كوني موتوم مانا نو روميا تا اما جرتو وجي هواسني ارى ايجتو غافي هواسني هون ارى ايجتو دي بسول اف كدن دان يوني في دي گرسي هواسا غرغرا كانيز لخاسا توري دوبا جراتي قفا نگين امان سيسا لتفوفيسا قبو مركانيسو كيسات كيسو متجو كانسلا اتون تقامين هافي مو يروان ما كان ججيسان روميان باساجر ججيسا روميان قبض انما يبي يكناف وبي صدركات توت غاني روانت اف چالمانان قودنون موتوما فدرالا كيسات قبض چالمانان چيمسني
ummata oromoof sabaaf sablammoota biyya keenyaa wajjin nagaaf jaalalaan guddina waliif akka nuun hojjennuuf maaltu eegamaa ummanni kun amma walitti dhufe tokko ta'ee jira gaggeessaasaa dhaga'uudha kana yoo jennu rakkoon hoo jiraate immoo dubbatinaa rakkoon hoo jiraate irratti hin qabsaa'inaa jechuu keenyaa miti walii utubu ilaa filaameedhaan waan karaa irraa maqee karaatti deebisu tarsiimoo mootummaan qabate imaammata mootummaan qabate karoora mootummaan qabate kana lafaan ga'u dargaggeessi keenya akka hirmaatu gochuu mirgas waan ta'eef kun hirmaachisummaan mirga heeran kennameef isa gaafachuun mirga isaaniiti isatti fayyadamuun mirga isaaniiti karaa seera qabeessa ta'e vaayolant karaan taaneen waan amma qabannee socho'aa jirru kana kanaan gufachiifne mirga isaanii gaafachuu. Namicha hin deebisu aanachi taa'e sunis deebisuudhaaf imaammata mootummaan baase tarsiimoo mootummaan baase karoora mootummaan baase hojiirra oolchuudhaaf dirqama akka qabu kanarraa wanne taanaan isarratti qabsaa'un sirriidhaa karaa kanaan gumaachaa deemuun gahee ofii baachuun barbaachisaadha inni guddaan walaa dhageenyu tokko haa taanu yoo jedhamu yaadan bu'aa waliirratti faayidaa uummata keenya irratti. Uummanni keenya gahee isaaf malu irratti. Diinagdee keessatti hawaasummaa keessatti siyaasa keessatti tokko haa taanu ilaalcha garaagaraa qabaachuu dandeenya inni rakkoo miti bu'aa tokkoof qabsaa'u wal dhageeffachuu yoo yaada garaagaraa qabaanne koo walitti dhufne al waliigaltee irratti waliigaluun hin danda'amu gaafa seerri caccabe gaafa seerri gufate iddeetti qabnu illee hin qabnu warra dahoo kan nuu ta'u wabii kan nuu ta'u seera. Mootummaan immoo kallattii seerattiin hojiirra oolchu gurmaa'insa qaba caasaa qaba wajjumaata qaba isaaf tumsuudha inni hangafi heerarraa ka'a akka biyyaatti heera qabna akka naannoo keenyatti heera qabna isa kan hojiirra oolchan poolisii qabna mana murtii qabna seektara haqaa yookaan biiroo haqaa irraa kaasee madakaatti jira gurmuu kanaan qaamni raawwachiisu seera raawwachiisuudhaaf achi jira kan hundi isaayyuu seera kabajee. Heera kabajee kan hojjetu kana sirni ijaarame jira sirna kanatti fayyadamuudha karaa seera qabeessa ta'een karaa olaantummaa seeraa kabajeen amma iddoo tokko tokkotti kan mul'atu waan ansirraa'us qabu silas mana keessa kan ka'aa ture qabatamaanis kan agarru poolisii bakka bu'uudhaaf yaaluun bulchiisa bakka bu'uudhaaf yaaluun nama mana murtiitiin itti murtaa'e mana amala sirreessaa keessaa akka inni ba'u yaalii gochuun waan akkasii kuni. Seeraalummaa nutti fida sirnas miti hojimaatas miti oromoon safuu qaba oromoon duudhaa qaba durumaa hoo sirna gadaa keessa iyyuu jira kun ikko jaarsolii keenya hoo dhageenya abbootii amantaa keenya hoo dhageenya amma dakaatti hoo dhageenya gurmaa'insi mootummaa amma jiru kun yeroo akeenni nuufi haa dhageeffannu yoo jennu callisnee tumaateen otoo hin ta'in haa tumsinuufi waan nurraa eegamu haa gumaachinu beekumsaan yaadan qabeenyan waan qabnu hunda. Yoo sana hanca'uu dandeenyu gama fuuldura laallee fuuldurri keenya ifaa jechuu kan dandeenyu ifi nuu ba'aa jechuu miti yoo hojjenne yoo gumaachine yoo tarkaanfanne yoo sochoone bakka barbaanne isaan kan ga'uu dandeenyu qaamoleen mootummaatis hundi isaanii karaa seeraaf seera qabeessa ta'een uummata dhaggeeffachuun dirqama keenya dhaggeeffachuu duwwaa miti hamma danda'ameen deebii kennuun rispoonsiif ta'uun dirqama keenya waan irra gochuu dandeenyu boruuf bulfachuu dhiisu waan isaaf malu waan. Inni gaafate waan gaafannu hunduu sirri ta'uu dhiisuu danda'a har'a deebii kennuu dhiisuu dandeenya garuu immoo waan har'a kennuu dandeenyu haqarratti hundoofne loogii tokkoon ala seeraa fi hojimaata giddugaleessa godhannee deebii kennuu qabna deebii kennuudhaaf akka mootummaatti dirqama qabna uummannis immoo kanarratti ga'eessaa baachuutu irraa eegama yoo kana goone bakka barbaannu sana hin geenye inni kun kan ta'uu qabu qaba beekumsaan jaarraan kun jaarraa 21ffaadha. Jaarraan kun jaarraa beekumsaati jaarraan kun jaarraa teeknoloojiidhaan ittiin qabsaa'an yoo teeknoloojiidhaan qabsaa'uu barbaanne yoo dorgomaa ta'uu barbaanne barachuun boruuf hojii manee jennee kan bulfannu miti yuunivarsii keessaa kan nu baasisu miti nuus yuunivarsii keessa dabarre hin beekne qabsoon kaleessa ture maal akka ta'e hin beekama har'a mana barumsaatii baha gaafa mana barumsaatii baha tokko gurmuun keenya bittinna. Hin bittinna achi keessatti walagartee yaada walii kennite
ilaalcha kee gurmeessite ijaaramtee socho'uudhaaf illee dirreen qabsoo tokko isa waan ta'eef isallee misgoon tokko kan har'a immiidiyeetilii kan misgoon lammaffaa akka lammiitti akka dhalataa oromootti biyya kana keessatti dorgomaa ta'uudhaaf naannoo keenyatti dorgomaa ta'uudhaaf addunyaa irratti dorgomaa kan ittiin ta'an irree keenya miti warri nu caalan baay'ee jira kan humnaan ta'e humna nama dhuunfatiin ta'e kanaafi sammuudhaan kan dorgomu kanammoo achii waraabbanna mana barumsaa keessa barachuun cichanii barachuun nagaa mana barumsaa eeguun kan keenya manneen barumsaa kun koo kan keenya yuunivarsiitonni naannoo keenya keessa jiran kan keenya kan dhumarratti warra wajjiniin jiraan sabaaf sablammii waan sirratti ta'uuf hin barbaanne hiriyaa kee irratti hin raawwatinii golden principle jedhamee kan beekamu aan badiinna irratti akka hin raawwanne yoon barbaade obboleessa kiyya irratti badii raawwachuu hin qabu waliin jireenyi akkuma abbootiin amantaas kaasan uumamuma ilma namaati achi keessatti garaagartummaa hin qabne garaagartummaa keessatti immoo tokkummaa qabne in mirga inni qabu.